Boo'ichuu natti xiqqaatana. Salphinni kana caale maaltu jira? Nan salphadheen siin jechaa jiran. Nan salphadhe. Maali kiiloon of keessatu kiiloon kee gadi bu'e moo maal jechuudha? Waggaa akkatti si ilaalan maal? Waan kiiloo 430 ulfaattu fakkaata. Ofii sammuun si nagaadhaa isin. Biyya abbaa koo keessatti yeroon akkatti salphadhee taranii akkasiin dallaa namaa jala taa'u siin maal sitti fakkaata? Maal taate waan jaatanatti? Kunoo gaaffiin akkasidha. Maaliif malee? Ijoollee koo maal taatan ijoollee? Ana dhiisaa yoo. Namni na qabu hin jiru. Namni na qabu hin jiru. Maaloo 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 maaloo. Homaa miti. Argitee? Baatanii. Hojiin kun hundi sababa amma kanaa kan fudhatu si. Biyya abbaa Badii kooti. Jaarsa biyyaa abbaa gadaa raaraa jedhee fiigu. Sababii keetiin manaa ba'ee kunoo raareen taane keessatti. Maaliin godhe obboleessu? Ani lubbuu koo baafachuuf jedhee tanan isaanitti baqachaa jira. Tarii walitti buuneetudha. Waa tokko badhe. Ammaan booda Oromoon qeesaa gadhiisee herregitti hin deemu. Mana isaas gadhiisee hin deemu. Oromoon isa kufe bira hin darbu. Isa kufe kaaseet, isa badee barbaadeet, isa cabe wal'aaneet kan baraa baratti jiru. Kanaaf nuuf guyyaan ayyaanaa guyyaa nyaanne kaa mana kootti galle. Tole. Kaasi. Dhuguma jettan. Duruu kan kana nutti fide dachee keenya gadhiisnee deemuu keenyadha. Lafa keenya gadhiisnee deemuu keenyadha. Na qabi maaloo ijoollee koo. Yoo qabaa. Qabi. Hop. Homaa miti. Homaa miti. Qaqqabanneerra. Qabanneerra. Abbaa. Ijoollee koo. Homaan tana mana yaala geessinu. Homaan taana. Bishaan abbaan gadaa jaarsi biyyaa waan akkana salphaadhaan miti kan du'u. Dhugaa keessa isaa jiru dhugaa sammuu isaa qabatee jiru ifatti baasu malee hin du'u. Zayita koo feestaala koo. Ilma koo. Ilma koo. Zayita koo feestaala koo. Ilma koo beeftaalii zayitaa siree du'aan jiru. Beeftaalii zayitii siree ilma koo. Homaa miti. Itti dhaamote. Homaa miti abbabbaa. Homaa miti. Nuti ulfina isinirraa fuudha. Tokkummaa dhabneet. Isa inni guddaan jedhu inni xiqqaan dhaga'uu dadhabee. Isa inni xiqqaan jedhu inni guddaan fudhachuu dadhabee wal tuffanneet. Wal qoqqoonnee. Inni kaan ergama biraa fudhatee. Inni kaan bitamee. Inni kaan immoo dhugaa fiigee. Si salphifne. Hin duutu. Kanaaf amma gorsa isinirraa eegna. Nu eebbisaa. Ijoollee koo amma yoomiitti wal jifattu? Amma yoomiitti tokko hin taatanii? Nama ta'a. Maa alagaan sin dhaala? Maa alagaan sin nyaata? Hin tokko afaan tokko dubbattu. Aadaa tokko qabdu. Maal taatani? Badiin keessanuu maali? Maa wal jibbitu? Maa alagaan nutti kolfa ijoollee koo? Ilaame. Anan sinii dhaamu ergaan koo ni cimaa. Tokko ta'a. Tokko yoo taatan alagaan isinitti hin roorristu. Quncee wal gargaartee arba hiite akkuma jedhamu sinis wal gargaaraati. Halagaa ofirraati dhoowwaa. Maal sinirraa qabdi alagaa? Hin dhaga'amu. Jirtu. Hin dhaga'amu warri Ameerikaan dhaga'amu jechaa jirtu. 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 Ijoolleen Gojjam jirtu. Gojjam Matakkal jirtu. Ijoolleen Raayyaa jirtu. Raayyaa Raayituu jirtu. Ijoolleen Walloo jirtu. Walloo Kamisee jirtu. Ijoolleen Wallaggaa jirtu. Ijoolleen Arsii jirtu. Ijoolleen Booranaa jirtu. Ijoolleen Tuulamaa jirtu.